Jaallatamtuu fi kabajamtuu akkam jirtaa? Ani mucaan kee nagaasiif qaba. Ati waan hundumaa kooti. Deessee koo fayyaa keetii? Egaa haalli jireenyaa sirraa na fageessee jira. Deessee koo fayyaa ta'uun kee anaaf jireenya kooti. Ati gaaddisa koo kan yeroo hundumaa ani itti boqodhudha. Harmee koo dhugaasiin jedhaa galata kee akkanittiin ibsee fixuun qabu. Deessee osoo ati hin jirtu ta'e silaa yoo nama maalantaa ture rakkoo koo hundaaf ati furmaata qotaatee har'aan nageesse. Aayyoo koo silaa bineensa na nyaata ture. Baradhee seddin har'a geeru kan hanga'uun ture. Yoona gola namaa keessaan hojjedha. Kana hundumaa kan na oolchee ganama osoo hin jedhiin, aduu saafaas osoo hin jedhiin, gannas rooba osoo hin jedhiin yeroo hundumaa fiigdee na barsiifachuu keeti. Haadha koo na barsiistee kuno qixxee hiriyoota kootiin nageesseetta. Gorsi kee sunii kuno har'aa utubaa jireenya kootii ta'ee na tajaajilaa jira harmee koo. Haadha koo maal jedhini miin fixaa? Egaa gochaan kee baay'ee narra baay'ata. Akkan nama ta'u na gooteen kuni waa xiqqaadhaan baay'ee waan guddaadha malee eenyutu kana namaaf godha? Harmee koo isaati nyaachuu dhiistee na nyaachistuu, uffachuu dhiistee daara na baastuu, na guddisuuf jettee bonaa fi ganna aduuf rooba keessa fiigdee akkam nama egeree gaarii qabu ta'uufis yeroo hunda na gorsite. Hamaaf gaarii hunda adda baastee natti himte. Waa'ee koo fi boossee humna kee fi umurii kee bifa keessaa baaboo birraa fakkaatu fidde. Deessee koo maal yoon godhin gochaa kee baasee fixaa? Maaloo yaa Rabbii gatii harmee koo baasuu akkan danda'u na taasise. Deessee koo waan tokkoon uumaa koo siif kadhadha. Umurii irratti umurii, ulfina irratti ulfina, kabajaaf jaalala waaqni guddaa akkasiif kennu lafa kanarraan man jirutti dhukkuba kee, dhaba kee, gadda kee, hamtuu kee tokkollee nan dhageessisin. Ija koonis rakkoo kee tokkollee Rabbi nan argisiisin. Deessee koo naaf jabaadhu. Rabbi keessa kee qulqullummaa kee ilaalee si gargaara. Deessee koo eega maal yoon jedheyyuu gatii kee baasee fixuu hin danda'u. Haalli jireenyaa sirraa na fageesseera. Homaa miti. Fayyaan haa jiraatu. Deessee koo waliin jiraannaa abdii jedhuun qaba. Hawwiin kosse waliin jiraachuudha. Kafana qaama koo kabajaaf jaalala guddaan siif qaba. Deessee koo waa tokko waanan siin jennuun qabu. Mii walaloo xiqqoo ishee kanan armaan gaditti qalamni kunaaf bulgaafatte naaf dhaggeeffadhu. Harmee harma dachaa situ naaf qorichaa na tarkaanfachiiftee meeqan tamargichaa tokkollee sin caalu egaa tokkichaa galalgee hedduu een danda'ee galchaa umurii siif haalaatu fayyaa waliin dachaa umurii siif haalaatu fayyaa waliin dachaa gudeetoo jiraadhu umurii dheeradhu mataan sin dhukkubiin fayyaa marradhu gaaddisa galgalaa haasteessifadhu gaaddisa galgalaa haasteessifadhu na guddisuuf jettee waan keessa dabarte amma yoon yaadadhu silaa akka kootti xiqqoollee rakkachuu waa siif hin jaalladhu xiqqoollee rakkachuu waa siif hin jaalladhu. Harmee nattiin goomtuu ji'a 9 guutuu gara na baadhattee na deessee jimimmuun hedduu affeelamtee laalaadhaan gubattee hadhaa du'aa gartee gargaarsa Rabbiitiin ana argamsiiftee ibidda jireenyaa meeqan dhabobsitee osoo waxalamtuu hidhii ciniinnattee bira tarkaanfattee ba'aatoo garaadhaa daddabarfattee halkanii fi guyyaa rooba caama keessaa oliif gadi ceetee dhoqqeef dhoqqee dhiittee mukaaf citaa irra anaaf jecha baatee dheebottee beeloytee daartees addaartee foon fuulaaf tattee diddeena uffiftee xiixxeena irraa hayxee hedduu na boonsitee. Harmee koo ana malees meeqa bakka dhiiraa dhaabdee osoo gaarii feetuu lubbuu ta'e adabdee midhaanii fi bishaan teetirraa agabdee qaama kee gurguddee waaddee agalabdee humna tantee maraa anarratti dhabdee galchuu dhiisiinumaa sammuudhaanuu yaadee abbaan fedhe fixuu galanni kee guddaa harmee koo jiraadhu. Birraatu Geetaachoo Yuunivarsiitii Jimmaarraa. Deessee koo baay'ee kanan jaalladhu. Ayyala Jirranaa godina Wallagga Bahaa aanaa Nunnuu Gumbaa ganda Qortuu Lawwatti argamtuu fuufu.
barreessuu barbaadaniif iimeeliin keenya djobskbk@gmail.com karaa salphaa ta'een nu argachuu dandeessu. Keessaa kanneen biyya alaa teessanii karaa yuutuubiidhaan akkasumas saatalaayitiidhaan nu hordofaa jirtaniif dabalataan ammoo xalayaa keessan barreeffattanii karaa poostaatiin nu biraan geessifachuu kan barbaadaniif lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaa 2919 raadiyoo Oromiyaa qophii dambalii jaalalaatiif jettanii yoo ergitan nu qaqqaba. Egaa kanarraaf jennee kanumarratti goolabuuf jenna kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa turtiin waliin taasiftan maraaf galanni keenya guddaadha. Torbee dhufu immoo qophii dambalii jaalalaa kan biraa walitti qindeeffannee hanga walitti deebinutti nagaaf jaalalaan nuuf turaa isiniin jenna. Eeyyeen egaa qophii keenya har'aarratti yoo yaada qabaattan lakkoofsa bilbilaa keenyaa duwwaa 2211 duwwaa 860 fi 861 karaan ergaa gabaabaa immoo 8330dha. Yaada keessan karaa kanaan nu ga'uutti dandeessu. Obsii filee fi kebeekii mul'ataa qophicha qopheessuun isin waliin turtii taasifneerraa kan qophicha gulaalee mazgabuu shoomiti torban jaalalaa isiniif haa ta'u. Nagaan nuuf turaa. Ilma koo sin jaaladha. Dhala koo sin jaaladha.